Waan harka namaa keessaa Waan harka namaa keessaa qeerransatu dabeessa. Qeerransa hidhaa gale hindaaqqootu irratti haga. Qaalluu kan isaan beeknetu itti naanna'ee faga. Lukkuu mana isaa moo'ee akka leencaa bokoku. Joobira baalleen cabee akka qocaa foqoqu. Leenca rasaasa quuftee gurra jissitee lootu. Nama keenya gaafadhu kan barri nama gootu. Hundan dubbatanii waan akka fakkeenyaa. Yemmuu ittiin xiinxalu haasaa nama keenyaa. Kan jiru jiraannaan ofiinuu mul'ata. Maaliif kan hin jirre jireenya dubbata? Waan gaarii fakkaattee abjuu hiikaa badde. Dhugaa lafa laalee uumamuusaaf gadde. Akka oduu keenyaaf hundee lafaa raafna. Qilleensarraa fuunee gurratti facaafna. Warra waanjoon cabsee maatii gargarire. Oduun mana guutee gurra nurraa cire. Uummata oduutiin dha'ee wal akaayee oduu biyya tuulee tuullaa isaa lakkaa'e. Badhaasa uumamaa mukeen gaarewwanii kabajamtuu biyyaa haadha lageewwanii marganii latanii qilleensaan shubbisan jennata waaqarraa namatti mul'isan. Bosona ajaa'ibaa keessumsiisaa bokkaa oduu garaa guutee nama keessaa qoqa. Lolaatoo lolaasee biyyee guuree kaata. Lalistuun argine ija kootii laata. Mukeen gaaddisaa hoo bashannanaaf oolan. Kennaa rabbii ittiin leellisanii boonan. Arraba mi'eessi oduu kee jallisi. Saafaa dabarsuufuu badeera gaaddisi. Warqeen lafa keenyaa hiyyumaa nu baasu. Fincaa'ee fi gibeen mootorii nuu kaasu. Albuuda jedhanii oduun lafa ciru. Lafa keenya malee mana keenya hin jiru. Ameessi marratte misoomi ballate gombisaa eebbaatu biyyatti jallate. Isa qotee bulaan nutti hir'ise TV'n keenya qotee nuu mul'ise. Abbaan adeemsa hojii kuduraa fi buduraa raajii nuu raajanii abdiisa fuulduraa raadiyooniin keenya silaa sooressuma oduun dhaggeeffattu maal maqaan hiyyuma midhaan gumbii guutee gombisaan taata'e kolbaa gidiraatiif agabuurraa ta'e warri gola keessaa qoonqoof walakoofne oduu odeessin akka waan machoofne. Yoo ofiin ka'anii ofiin hin fudhanne, akka garaa ofii baasanii hin dubbanne. Soba ofii beekan dhugaatti geeddaru, fedha ofii duuba baacanii geeraru. Akkanumaan ol ka'ee madaa namaatti hin cobu, lafa dhibetu jira namuu jaallatee hin sobu. Jireenyi duuchitee dhagaa nama gooti, namuu nyaatee bula dirqama qoonqooti. Sheek Bakrii Saaphaloo waa buddeena dhabe yemmuu gaashireetti hamileensaa cabe. Maaliif akka seene ilmi Oromiyaa hiraana dubbattu kaambii Somaaliyaa. Marrummaan gudunfanii utuu dhugaaf falmanii abboota keenya durii warra boolla nammani. Dhugaan isaanii biqilee iji isaanii argamu. Dhalootatu yaadata seenaan isaanii hin gatamu.